Ekeraa haateetiitu rarraafte jechuudha. Ekeraan haadha tanteetu lafa jala rarraate. Wallaahi rabbi kakadhe rabbiin anaaf si waliin nu haa fidu. Wanni ati jette kun masa waan natti si bar- si bar- si kanfalchiisa. Ana jechuudha likiskisii akka tanteetii dhaltuu likiskisii akka tanteetii miti. Miti dhiirri mana kiyya dhufeetiin akka ati jette sanarra dalagu miti. Dhiirri dubartiin mana kan koon dhuftu. Dubartiin mana kiyyan dhuftu. Na beekan warra na beeku gaafadhu. Yaa lobocitti yaa qamaacitti. Yaa lobocitti yaa qamaacitti yaa badata haati baran dadduute. Osoo barandaa bultu haati baran dadduute mana akka hin qabne jireenya akka hin qabne. Yaa badata haati osoo barandatti meeshaa dhiiraa barandatti luuddu duute jechuudha. Deemii haadha tantee san qabadhu. Deemii qarbii haatetii jijjiiri deemii. Yaa badata haati osoo zinaa daladdu duute. Kaayiroo keessa dhuftee eenyutu namni namni luka si keessan kenne eenyutu jira. Eenyutu jira namni luka si keessan kenne ilmoo haati qadhabaa bismillaa malee guddifte osoo haati bismillaa malee si guddifte guyyaa takka haadha tanteeti makfiraa kadhattee yaa rabbi haadha tiyyaa naa araaram jettee gad deebitee kadhatta malee miidiyaa kanarratti sa'a 24 maammee tiyya meelii tiyya akkasii yoo tiyya hin jettu gaafa sadaqaan sirraa gadi hanqatee gaafa sadaqaan sirraa gadi hir'ate dhuftee asirra bootta. Maal si godhadhee qaata si horata alhamdulillah rabbiin jasaa isaa haa deebisu. Amma macarrashaa maal si godhe of yaalii siin jechuudha bar. Sammuu kan keetittu bar dura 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 dursa yaala si barbaachisa. Si jammir yaala si barbaachisa. Yaa qiciccita. Yaa ciccittuu. Yaa shamaa gara mana itti haratu hin beekne. Yaa loboca. Haati tanti haati faatee guyyaa meeqa keekii gubbaa kanarraa guuttee mana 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 kan keetti affeerte guyyaa meeqa na waamtee beekta dhufee mana kan kee ani. Maal godhuuf dhufaa biiftii tiyya. Buna ati shintibeetii keessa dhaabattee akaoftu dhuguuf dhufaa mana kan kee. Guyyaa meeqa na waamte meen kijibiniiti ati. Guyyaa meeqa koottu mana kiyya buna dhugi naan jette. Maal godhuu dhufa mana gizee gadi ola seenan tiisimni salaam aleekum namaan jedhu. Marqaati distii keessa marqitee kaatee Ofii maqaa na balleessitee ofii maqaa kan kooti buutee maqaa guddaa isiin irra keette san argitanii namni tokko maqaa isiitiin maqaa isiitiin akkas jette argitanii. Akkas jette akkas goote jettanii natti hin dubbatinaa. Gana na eeggata waa'een kiyyaa ka isiidha. Gana akka nama zarii wal jalatti ajjeeseetitti. Anii fi isiin kaayiroo keessatti akka nama zarii wal jala ajjeeseeti. Abadan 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 hanga harkaan isii qabutti yookaan hanga see laal biyyiti kun biyya seera qabdu. Seera mataa isii qabdi biyyiti kun. Lafti tun onnaa haa guyyaatu. Biyyiti kun seera mataa isii qabdi. Lafti onnaa haa guyyaatu. Akka isiitii miti an. An seera mataa kiyyaa eeggadheetiin jiraadha biyya kana keessa. An akka isiitii miti jechuudha. Irraa kanfaluudhaa taa'a. Gani an akka isiitii miti. Akka isiitii miti an. Seera mataa kiyyaa guuttadhee seera mataa kan kootii eeggadheen jiraadha. Akka isiitii miti an. Irraa kanfaluudhaa taa'a. Amma harkaan harkaan qabuu hin dandeenye miti. Akka itti fiiddu argitanii miluka akkaatee. Akka itti fiiddu argitanii akkamitti intalti intala jalaa fiiddi. Kana dadhabne uummata akkanaa kana miidiyaa irraa dadhabne jechuudha. Uummata akkanaa kana miidiyaa irra dadhabne. Akkamitti intalti intala akka isii jalaa fiiddi. Intala akka isii immoo harka duwwaa jira bar. Harka duwwaa jira bar. Seentimeetira meeqa irratti tiktookii gubbaa bu'anii moo Baajaajii yaabbatan gubbaa seentimeetira meeqa irra keessa bu'anii moo intala akka tiyyaa moo duuti bar na hillimna haa gootu bar yoo fakkeenyaaf nama tokko yoo wal lolee walitti fiinne hillimna haa godhu malee hamma danda'u watwaateetiin du'a malee jechuudha. Hamma danda'u watwaatadheetiin du'a malee hin fiigu. Sheemidha dhugaa rabbii hin fiigu. Hin fiigu. Gana naafa waan takka maqaa isiitiin namni tokko waan takka namni tokko maqaa isiitiin maqaa isiitiin namni tokko waa takka jechaa natti hin dubbatina waan takka qofa waan takka qofa Maqaa isiitiin ufii maqaa na balleessite, ufii maqaa guddaa san narra keette. Kana booda jireenni Kaayiroo keessa an jiraadhee kanaa dafa Ameerikaa deemu kan abbaan barbaade gabbahee asirraa afaan natti banu gadalii haa galu. Hin barbaadu baqa danda'ee jira baqa. Shokotoo yemaannim liqimqimii jechuudha kan onlaayinii kan arraa kuuni kun na arrabsu gahee jira. As lukatiyya jala taa'anii moo maal lubbuun narraa hin baatu? Lubbuun narraa hin baatu lukatiyya jala as taa'anii moo As teettee moo luka tiyya jala. Narraan baatu lubbuun. Baguma argitan garuu. Baguma argitan. Nama akkanaa kana dadhabne bar. Namni nu dadhabne nama akkanaa kana dadhabne. Ganaa wanni guddaan hafti. Ganaa wanni guddaan wanni guddaan ganaa hafti. Ganaa wanni guddaan naafti wanni guddaan ganaa jechuudha. Bas kan hadhaa caala maqa badiin isiin maqaa ajeessaan isiin narra keettu kan hadhaa caala wanni jiru tokko hin jiru. Garuu hangeeffadhee jirallee bar jechuun bas likkii keenya bar likkii keenya nyaachuu bichaa miti bar nyaachuu bicha irree itti nyaachuu bichaa miti bar irree itti nyaannuuf itti haasofnuuf itti itti waa lakkafnu bichaa miti bar. Hello. Wayyee. Homaan taane maal? Eh? Waan qe'ee jirtan hin seene sorry. Jechuun waan qe'ee jirtan hin seene gaa dhiifama. Inshaallah rakkoo hin qabnu. Laa rakkoo takka hin qabu amshiira. Naya okay. Yaa rakkoo hin qabu okay. Taate okay. Okay. Sirba gootaa sanitti baradhu. Sirba gootaa na hafaa bar qabsoon. Qabsoon na hafaa bar. Uummanni yoo nama arrabse malee namni tokkichi jala seenee hin laalle yoo nama waa jedhe malee namni tokkichi jala seenee hin laalle vaaraalii naan kaafachuun maqaa na balleessaa. Vaaraalii naan kaafachuudhaaf. Bar dubartii dubartii bar dubartii namummaa qabdu bar dubartii bar dubartii dhiirri feetutu akka isiin jette sanillee yoo ta'e bar fooqii isii kun gabbu'ee kun ola seena jettee miti mana isiidha. Dhiira meeqa dhaqa jettee mana haadha faateedha. Bar dubartii bar dubartii gizee bira ta'an shittaan isii ufin nama waamu dhiirri bira seentee biraa baatii bar. Dubartii bar gizee bira ta'an shittaan isii nama waamu dhiirri tuun bira seentee tuun biraa baati yooma sanillee ta'e jechuudha. Odoo san taaneeti yoom asirra jiraanneeti akkanatti. Odoo san taane yoom asirra jiraanne akkanatti. Osoma abbaa argine jala eegee keenna qabanne akka barbaanne taaneeti asirra yoom jiraanne qaata asirraa gallaa bar. Abbaa argine jala eegeedhaa fi afaanii fi shiishaadhaaf caatiidhaan abbaa argine jala osoo deemneeti. Intala dubartiitu onlaayinii kanarraa na galchaa. Haga ammaa jedhe viidiyoo kiyya bada'aaf akka akka ani itti taa'u bada'aaf sagalee tiyya badduuf gochoota kiyya badaa dubartitu asirraa na galcha. Dubartitu asirraa na galcha jechuudha. Eenyu harka namni narra qabe tokko hin jiru. Gin namni tokkichi Oromoon takka maqaa isiitiin akkamitti akkana goote jettanii akkanatti hin dubbanne. Akkanatti hin dubbanne ana madaa lafee na keessa keetteerti waan ta'eef. Hin ooluu hin buluu irraa kanfala. Hin oolullee hin bulullee irraa kanfala. Hin oolullee hin bulullee hin oolullee hin bulullee irraa kanfala. Hujii isa godhadha baqa hujii baqa hujii isii godhadha. Akki amma itti ol saaqattee fiidde kun yoo fiigicha taate akkasi. Yookaan ilaali mana isii jala taa'ee ganamaa galgala taa'ee eega ganamaa galgala taa'ee ganamaa galgala hujii godhadhee taa'ee eega. Ganamaa galgala taa'ee eega.